Ashamaa kabajamtoota dhaggeeffattoota yookaas hordoftoota Urjii Dambii yuutuubii Urjii Dambii nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Mata dureen keenya guyyaa har'aa "The Koi Koi and the Sun" kan jedhudha. Innis Koi Koi ibsaan kan jedhudha. Mata duree kana jalatti erga kana baranneetiin booda egaa wanti nuti beekuu qabnu distinguish between the Bantu, San and the Koi Koi people. Uummata isaanii, uummata Koi Koi fi Baantuu gidduu garaagarummaa jirtu in ibsitu jedha. Yookaas gargar baaftu jedha. Identify the economic basis of the San and the Koi Koi. Yookaas bu'uura dinagdee warra Koi Koi fi Saaniin kana addanii baafta jedha. Let we continue starting from this point. It means the southern part of Africa was occupied by three major ethnic and linguistic groups jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa kutaan kibba Afrikaa gareewwan sabaa fi afaanii gurguddoo sadiin qabamee akka inni turedha jechuudha. Gareewwan sabaa fi afaanii gurguddoo sadiin qabame. Isaanis the dominant people of the region were Bantu jedha jechuudha. Kun immoo egaa uummanni naannicha keessatti olaantummaadhaan yookaas doominaant ta'e yookaan baay'inaan naannoo sana qabatee jiru Baantuu akka ta'edha jechuudha. The other two groups were Koi Koi and the San peoples jedha jechuudha. Kun immoo egaa gartuun lamaan hafanii uummattoota Koi Koi fi Saaniidha jechuudha. Kan gartuun lamaan warroota sanarra hafan. Egaa gartuu sadiin qabamee jira jenne isaan kunis immoo Baantuu, Saaniif Koi Koidha jechuudha. The language of the two peoples are grouped under the Khoisan language of superfamily jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne Koi Koi fi Saan kun egaa afaanonni uummattoota lamaan kanaa yookaas kan Koi Koi fi Saanii kanaa egaa maatii afaanii guddaa Khoisan jalatti akka inni ramadamee turedha jechuudha. Maatii afaanii guddaa kana tokkotu walitti qabu jechuudha. In this subsection we will focus on the Koi Koi and the San jedha jechuudha. Egaa mata duree xiqqaa kana jalatti kan nuti irratti xiyyeeffannu Koi Koidhaaf Saanii irrattidha jedha jechuudha. By the time southern and western South Africa was colonized by a European settler in the 17th century, the Koi Koi were economically pastoral jedha jechuudha. Kun immoo egaa yeroo kibbaa fi kibbi dhiyaa Afrikaa kuni qubattoota Awurooppaatiin koloneeffatamte yookaas kolonaayizdii taate turte sana keessa jaarraa 17ffaa keessa warri kolonii gama dinagdee warri Koi Koi kun jechuudha gama dinagdee isaaniitiin tikfattoota turan jechuudha. Tikfattoota jechuudha warri Koi Koi kun yeroo sana keessa. The white settler called them Hottentots, which is now derogatory or offensive jedha jechuudha. Egaa white settlerii kan jennu yookaas warri qubattootni adiin isaan kanaan yookaas warra Koi Koi kanaanii Hottentots jedhanii kan waaman turan jechuudha. Maqaa Hottentoo jedhu kana kan kennaniifi turanii. Kunis immoo egaa which is now derogatory yookaas offensive kan jennu kuni kan amma lakkoofsaan yookaas gatiin isaanii xiqqaa kan ta'e yookaan offensive kan ta'an yookaan dhabamaa yookaan balleessaa kan ta'edha jechuudha. Maqaan warri adiin warra Koi Koitiif kennan egaa Hottentots akka ta'e beekuun keenya gaarii ta'a. The majority of the remaining Koi Koi people live in the southern part of Namibia, and the term has been extended to include the culturally mixed descendants of the original Koi Koi who are now scattered throughout the southwestern part of the South Africa jedha jechuudha. Egaa uummanni Koi Koi warri hafanii kan baay'inaan kutaa kibba Naambiyaa keessa kanneen hafan kun egaa baay'inaan kutaa kibba Naambiyaa kana keessa jiraatu jechuudha. Jechi kunis egaa sanyiiwwan egaa yookaas dissendaantota aadaa wal makaa Koi Koi jalqabaa yookaas oriijinaal dissendaantii kan ta'ee fi kanneen amma kutaa kibba dhiyaa kibba Afrikaatti faffaca'anii yookaas iskaatardi ta'anii jiranidha jechuudha.
The other one is the Khoikhoi were related to the Khoikhoi were related to two neighboring peoples, the San or Bushmen, European version of the San, which is now a pejorative of insult, and the Bantu jedhe jechuudha. Egaa kun immoo egaa Khoikhoini uummattoota hollaa lamaanitti firoomanii kan turan yookaas related kan itti ta'anii turanidha jechuudha. Hollaa isaan itti firooman kunis yookaas uummattootni hollaa lamaan isaan itti firooman kunis Saan kan jennu yookaas Bushmen maqaa Awurooppaanonni saaniif yookaas uummata saaniif kennan kan ta'edha jechuudha. Innis egaa yeroo ammaa kana abaarsoo yookaas arrabsoo pejoratii ta'ee kan jiruu fi inni kan biraan immoo uummata baantuuti jechuudha. Egaa maqaan warri Awurooppaanotaa warra saaniif kennan Bushmeniin akka ta'e beekuun keenya gaarii ta'a jechuudha. Egaa Khoikhoini uummattoota hollaa lamaanitti firoomanii kan isaan turan saaniif baantuuttidha jechuudha. Originally the Khoikhoi were hunters. Egaa warri Khoikhoi kuni jalqabatti adamsituuwwan turan jechuudha. Gradually they abandoned hunting and they started cattle herding jedhe jechuudha. Kunis immoo egaa abandoned godhanii dhiisan suuta hojii adamoo kana dhiisaniitu loon tiksuu yookaas loon tikfachuu kana jalqaban jechuudha. Beginning from c 1300, the Khoikhoi expanded from what is now Botswana, and by the 15th century they were already well established in southern Africa jedhe jechuudha. Kun immoo maal jechuudha yoo jenne egaa warri Khoikhoi egaa jalqabatti adamsitoota akka isaan turan dubbannee turre. Khoikhoi egaa jalqabatti bara 1300 irraa kaasee bakka amma Botswana jedhamtu kanarraa ka'anii babal'atan jechuudha. Expanded from the present day Botswana achirraa babal'atanii jaarraa 15ffaatti immoo egaa Afrikaa kibbaa keessattitu haala gaariidhaan hundeeffaman yookaas well established ta'an jechuudha. However, the Khoikhoi had been under strong pressure from both the Dutch settler and the Bantu people jedhe jechuudha. Egaa iddoo kanarratti wanti nuti beekuu qabnu haa ta'u iyyuu gaa malee haala gaariidhaan hundaan iyyuu malee Khoikhoiin kun egaa dhiibbaa cimaa yookaas strong pressure kan warra uummata baantuutii fi qubattoota daachii jala turte jechuudha. Warri Khoikhoi kun dhiibbaa jabaa warra baantuu uummata baantuutii fi qubattoota daachii kana lamman jala kan turte Khoikhoidha jechuudha. Consequently they became minority group in the most inhospitable part of the Kalahari desert jedhe jechuudha. Consequently yookaas suutaan kan jennu kun egaa yookaas kanarraa kan ka'eetu egaa Khoikhoiin kun gammoojjii Kalahaarii keessatti gartuu xiqqaa kan inhospitable ta'an yookaas kan badaa hin keessumsiifamne ta'anii xiqqooma ta'anii yookaas gartuu xiqqoo ta'anii itti fufan jechuudha. Sababni xiqqachuu isaanii egaa maal yoo jenne dhiibbaa jabaa qubattoota yookaas settlerii warra daachiitii fi uummata baantuu jala jiraachuu isee akka ta'edha jechuudha. What physical features distinguish the San from the Khoikhoi jedhe jechuudha. Egaa amalli fiizikaalaa warra saanii fi warra saan Khoikhoi irraa adda isaan taasisu maali jedha jechuudha. Innis the San have lived in southern Africa for thousands of years. Their territory egaa warri saan kun waggoota baay'eedhaaf waggoota dhibbaan saan egaa waggoota 1000maaf jechuudha gaanfa Afrikaa keessa jiraachaa akka turanidha jechuudha. Warri saan kun their territory once extensive was restricted by the white settler after the early 1700s jedhe jechuudha. Kun immoo maalidha yoo jenne egaa jalqaba bara 1700 booda daangaan isaanii kun yookaas territoriin isaanii kun
kan al tokko itti babal'atee turedha jechuudha. Once extended yookaas extensive al tokko kan itti babal'atedhaa fi qubattoota adiidhaan daangeffamee kan turedha jechuudha. Qubattoota adii yookaas white settleriidhaanitu restricted ta'ee ture yookaas daangeffamee ture jechuudha. By the time the sun lived as hunter gatherers, they were organized into small groups or bands of about 10 families jedhe jechuudha. Kun immoo egaa yeroo warri isaan akka adamsituu fi warra ija mukaa funaananitti jiraachaa turanii akka kanatti jiraachaa yommuu isaan turanii isaan kun egaa gara gartoota xixiqqoo yookaan baandiiwwan yookaas baandis kan jennu gara maatii 10tti gurmaa'anii turan jechuudha. Gara maatii 10tti 10 faamiliitu organized ta'an jechuudha. At this stage, women gathered wild plants and fruits, while men killed animals with light bows and poison tipped arrows jedha jechuudha. Kun immoo maalidha yoo jenne egaa yeroodhuma sana keessa yookaas sadarkaa kanarratti yookaan isteejii isaan irra jiran kanarratti dubartootni warra isaan kun firiiwwan bosonaa yookaas ija biqiltoota bosonaa funaananiitu fidu turanii, warri dhiirotaa ammoo xiyyoota summii qaban yookaas poison tipped arrows kan jennu xiyyoota summii qabaniinitu bineensota ajjeesaa turan jechuudha. Isteejii sanarratti jechuudha. The sun sometimes lived in caves or thatched shelter and wore short aprons and sandals made of skins jedha jechuudha. Kun immoo maalidha yoo jenne isaan egaa yeroo tokko holqa keessa yookaas keevii kan jennu keessa yookaan immoo gaaddisa yookaas golgaa manaa jala jiraachaa kan turan yommuu ta'ani, akkasumallee egaa kopheewwan yookaas saandaalotaa fi wandaboo yookaas qamisii kan jennu yookaas aapiroonii gogaa furdaarraa kan hojjetame uffachaa turan yookaas uffatanii turan wore jedha waan ta'eef. Wore short aprons gabaabaa kan ta'e qamisii gogaa yabbuurraa hojjetame kan gabaabaa ta'eef uffachuudhaan beekamu turanii. The sun are distinguished by their short hair, yellow and copper skin color and kinky hair jedha jechuudha. Egaa kun immoo egaa gararraadhuma kaanee kan nuti ilaalaa jirru iyyuu wanta warra isaaniin koyi irraa adda isaan taasisudha. Egaa kanaaf asitti maal jedha yoo jenne isaan kan isaan ittiin adda ba'an yookaas distinguished ta'anii beekamanii hojjaa gabaabbachuu yookaas small short hair qabaachuu isaaniiti. Gogaa keelloo ta'ee fi sibiila diimaa kan fakkaatu yookaas kopperii kan fakkaatu qabaachuu isaaniitii fi rifeensa mataa kinkii ta'e qabaachuu isaaniiti jechuudha. All of these are our today's presentation. We will discuss our coming lesson starting from the relationships and the exchanges among different regions of Africa kan jedhu kanarraa kan yeroo dhufu wajjin ilaalla. Egaa unit outcome yookaas competency kan jenne kana jalatti wanti nuti ilaalle baantuu koyiidhaaf saanii adda baasii ibsi jedha. Saaniin kun egaa warra yeroo jalqabaatiif gaafa Afrikaa keessa jiraachaa turan akka isaan ta'anidha. Isaanis kan isaan ittiin adda ba'an wantoota amma tarreessine kanadha. Egaa isaan kun jalqabatti dinagdeen isaanii maalirratti hundaa'e akka ture gararraatti ilaallee turre jechuudha. Innis adamoo irratti akka isaan hundaa'anii turanidha jechuudha. Kanaaf egaa warri maqaan addaa warra koyi egaa kan kennameefii ture hoteentoo akka ta'edha. Warra saaniitiif kan kenname immoo buushmeen jedhanii warra Awurooppaa buushmeen jedhanii akka isaan waamanidha jechuudha. Kun egaa mata duree keenya guyyaa irraatii waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Yeroo gaariin isiniif hawwaa galatooma.